Kaan bara kan cufa yoo hiyyeessi kaan hin du'u jiru kunarra sana gabbuu badaa. Ammaayyuu waan na bira jirtu fakkaatti. Akkamuma godhame. Garuu isiin nama na jaalatu fakkaatti. Yeroo baay'ee dhuftee na salaamtee haa jettee na kolfitee na biraa deemti. Duuba abbaan hiyyeessum sun jaaladhaani. Zakka nama wanta beekan. Garuu kana hunda ka godhe hiyyummaa tiyya yookaan miskiinummaa maallaqa dhabuu kiyya. Inshaallah ammoo guyyaa tokko rabbiin naaf kenna. Isiin illee tiyya ta'uuf deemti guyyaa tokko tiyya taati inshaallah. Kana in jaaladha jedhee sobee sirra guure hiyyees kaaniif fidaaniti akka duuba walumaan hin deleene beeshara wayii baranne akkasi sunii wal fuuna. Kana wallaahi billaahi irra nyaadha duuba hin qorradha hin qorradha. Oh. Amsaa rakkoon hin jiru fuudhii beektan hin qabu. Sitti taphannaan hin jedhini. Fuudhii amma Yoo ani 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 safurla Jaaroleen safurla. lamaan jaaroleen rakkoon qabu. Akkasi. Baay'ee beektan jaarsan iti. Qar namni namni horii qaba qarjaa hin jaara. Hin jaaru hin jaaru. Akkas. Hin jaaru. Rakkoon hin jirtu rakkoon hin jirtu. Mee tokko tamallattuutti na qabee. Si galtee amma na gulli deemtare. Waliyyaana. Sawa rakkoon hin jirtu. Isaa dhufuu jirta mataa rakka qabda? Naayo. An xiqqoo garan gara dukka tokko tokko dhaqee. Si geesse yoo baabur kiyyaan si geesse. Akkasiyyo. Olla na geessa yeroo nu asirra. Akkasiyyo. Nu yaasi. Nu yaasi geesse. Allah waaqna badhaasite galatoom. Allah sana si jedhu. Kot kot. Ayyee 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 nu asirra. Kot kot harmsii bana kot. Kot. Harmsii. Yakii taate. Allah yanaa deebitee alhamdulillah yaa bareeda tiyya baay'een gammadee beeki Guyyaa kan dhugaan. beekta kanuma deeme. Dallanis bira deeme ammoo akkas boo'u feetee arge. Akkan feetee. Adaana argitee akka Yaade abbaa mucaa kan hin jaaladha. Guddoo dhossallee ammoo inni hin boo'a. Cubbuun isa sunu na jeefti. jettee gad deebite dhugaa na jaalatta haatam Akka malee si beeki jaaladha. beeki akka akka an siif boo'u jiru sanillee na argu jirtaa miti maaliif Yaa garaa deebite jabaat abboo duuba. maaliif garaa jabaattee akkasin na biraa deemte Jabaadhee duuba. deemee lama si gad deebi'ee. Ay alhamdulillah anillee beektaas taa'ee du'aayii godhu jira akka rabbiin gassinaa deebisu. Na deebi'ee ni hire. Duuba akka ati na jaalattullee si beekaa beektaan akka ati osoo na jaalattu beekaa na dhossu jirtullee si beeka. Atillee yoo beekte? Ima si beeka Maaliif beekaa beekta? amala keessa ni Ma beeka. bootta rejjesu. Duuba hin bo'aa ammoo yoo bo'ellee beekta na biraa deemu jirtaa miti onneen tiya siif jecha nama doofteetti. Kanumaafin dhugaa baay'ee baay'ee siif jecha madaa'eera. Dawaa naan fayyiftuun illee hin beeku yoo qabdu. Fayyine baadoo eegeen gad deebi'e laakin. Hayyee amma fayyeetiin jira. Hayyee. Garuu laal waan si gaafadhu. Beese maallaqa hagana ga'u kana eessaa fuuteettaati? Ati waan birrii lakkiftee hoo? Armi teettee kooroonaa ujiin hin jirtu maal itti sagaleen guyya lama sadi bulteetti natti muli. Salaaxa nyaante waan lippitu dhabuu jira. Yoo an deemee birrii gasii fitatu bashannanuuni malee maan gaafattati? Jechuun sila Maan gaafin guddoo? dhugumaa ammoo sin gaafadhu Yoo ture. birrii sii fide bashannaniin bakka. Garuu maaliif si gaafadheen beektaa? Laal maaliif Waan birrii lakki awwaa yaadi birrii irraatu sii qaba beektaa? hin sobin. Waan guddaa birrii irraatu sii qaba. Waan birrii olii naa qabdaatam. Gana bara qase. Ishi ayyee sin ariifachiisu yaa bareedate si jaaladha dhugaa. Naani amma reefu akkuma reefu nuyi haani beektan yoo inni akkas saaddi yoo ta'e naa dhagarte ibsutti dhaaba. Achi akkasuma maal hin beektan miti. Akkasii beektan kunuunsa kunuunsa kunuunsa. Oh simuyyuu nama simuu naa dhahu jira ibse ibse duun. Is is callisiyya callisiyya. Aloo. Ii. Dhufuu jiru dhufuu jiru dhufuu jiru. Ammum tasi gad dhuf eessatti akkan isii. Fulumtaan ammum dubbii tan daqiiqa lam calla naa hennamtan achi na kuttita. Ayyee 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 ayyee. Akkas amma duuba isa naa dhaye waan attaatu nuyyaa nu karaa fuula reefu irra sitti himtaa ati achi ba'i achi ba'i laamtu qase jecheechi nu gaalin achi akkas gabbaan naaf inni hin beekte inni hara sunii si baana anjaan duratti waan cuu gaafadhee yoo inni achiin na bahaan duuba if fincaa'ee irra gabbuu waayidhaan niti irra gabbuu achi si dhufe waan taan taana niti beentu ariifadhu achi duratti beekta gaa'ela ariifatee deema ariifadhu achi dura ee ariifadhu sawa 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 sawa. Eh? Gamba shannana tan takka namni tokkollee sii tolche. Wallaahi ani Eh? akkas arge Gartee? waan bashannane anuyyuu bitta baradhe. Anammoo waan agas irra sii tolchu fedhaani duman. Umdurii itu medha. Eh? Beeta rabbiin namni cuf guyyaa isaa qoraafi. Amma gasir sii qoruu jiraani. Wallaahi. Gaari dhibii ata kalee kari kabibiin nagarteeni. Eh. Ar kadibii garta. Ammallee kadibii bitu fedhaalle ammallee. Wallaahi. Eh kadibii bitu fedha. Bitta yobbo. Nadheen bitaan isuma. Nadheen garan bitaniif. Nadheen gari ati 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 nama tana sii tochuu jira waan cufaa hagan ilmaan feetan. Malleen sila kamuu fiinoo fadhu fedha. Ufiin hin ooftu natti siin oofa. Gaarii naa biti isuma. Lama naa bitta. Hin bitu hin bitu hin bitu. Abboolleen sila. Iyyo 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 iyyo. Lakki namaa siin oofa. Abboolleen. Namaa bitee siin oofa. Siin talti maal taatee turte? Eh? Jaarsattiin nama balaati. Jaarsa karaa biraa lufee ni reefati. Eh? Eh? Baay'ee ture kan. Maal taatee turte siin? Anumaati anumaa bitee siin oofa. Ficaa'uu dhageeta? Anumaa ficoofteera harmuun dhaaba. Dhaabdi horii gaarii. Eeme. Harma akkana fincaa'ee. Bee ficaa'ee. Allah maali akka badi. Bati buutere midhaantu akkana qalloo diimtu. Badi waaqa si quufta akkasi quufta. Qara dhaammuchi nyaateen ajjeese. Jaartii fagoo jirtiin isirra. Amtu talameessuuti jaartiin leen qubu qabdi. Bas haati dhadhi yoo isin qubu haalte iyyuu badi. Waan akka machi. Bata ruufaasite yoo yoo. Ar ehee. Yaa Rabbii kiyya. Oh, tana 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 dhufte dubbiin taate si yaa'ee. La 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 la. Mali hin kan kan. Jaarskaanii fincaa'ee dhamuun tan irra bu'ee beekta gaarii isaa. Wallaahi. Gaarii ofuu beektaati. Hin beeka qaata biratti gaarii ofuun beeka. Inni ammoo jana dhabe subra hin qabu. Amunta faana dhufa beekta. Amuntaan gad dhufa. Ati ammoo jennee kan gabboo faana dhufe anu yaanee gaarii su fudhannee yaanee. Wallaahi. Sa waan Mala babdii mala dhalaa kan Akkas akkas akkas. Dhumi isin akkan turtisi. Fincaane teessi kaan dhibi daratuma akkam. Mareen nu dooftee illee walumaan akkam akkam isi. Tunisii yaaddaatti amma. Laala malee. Taltii fincaate. Haajja dhibi daratte si taan dhibi. Itti roobaat. Bada intalti ise fincaan deemattee warra achaammaa turtu bada. Roobaati. Midhaadu. Midhaadu. Ajaa'ib. Roobaati. Maanti dibbachichi. Gaarii kiyyaaree bataame. Allah mati gaarii kiyyaati. Allah mati gaarii kiyyaay. Allah gaarii kiyyaa naati ana saamat. Ee waaqisi balleessi mana saamtu. Allah Allah waan midhaadhu ta'e batan bade. Allah yana saaman. Badan bad. Badan maal tocha. Irraqa. Eessi bakka. Waan hin beekne taa'e. Badan dhiisini. Anyaadhu leeyyan aggargarte. Shabichi na fakkaate. Or badaa eesuuf geessa. Alla yana saama. Alla badi ijoollee dubra. Abbo maal bootta? Ar abbo kiyya. Anna saamatan. Eenyu si saam? Ar badi intal xiqqoo tokkooti. Badani ar waan laftaan an beeku. Intal xiqqoo tokko si fedhedheeni sobe. Ijoolleen dira beessa feetennaani badi sobe. Gaarija qabedheeni ar Allah. Ati dhuguma gaarii jaa qabda gara? Ar gaarii jaheessa fuudh gaarii jaheessa fuudh abboo kiyya gaarii jaheessa fuudh tokko qaba sullee namaa tolana naa bite ijoolleen dira beessa feeti waan namummaa waan qabfeete naani dhaammochi Naaroobii kan dheedhe jaartiin tiyyaalleen baadiyyaa jirti fuudhee sobessi fuudhedheeni sila ka fuudhuun itti badi silan fuudha maayyoo sila fuudh ar gurbaa tokko wal dhaga'anii gaarii takka chan qab kaadhe badina saaman. Isaan jaarroleen gaarii ijoollee xixiqqoo irraa maal feetan? Har badiyan isin midhaaga. Alla malee Nairobi dhaammochi kan dheedhee naan ufi gad dhiyeessee naan badi akka na tolchite ammaan uf tolche eessuuf geessa. Waan feet argattee ni ree? Har ee badi bee mana yaam mana gad dhuftu qarra si yaame. Na si yaame. Ee deem si arguun fedhu ani. Ee jinga waa feet argattee ni waa feet argatte manna si yaame qarra dhuftee na gaafata. Dhiree batibee waaqis balleessinna. Atillee qarmatti himte. Maa usaamte batti himte. Batibee waaqis balleessinna. Amaartaa kan biratee baatee. Kan bara kan cufa hiyyees kaan hin duu jiru kunarra sana gabbuu badaa. Ammaayyuu waan na bira jirtu fakkaatti. Akkamuma godhame. Garuu isiin nama na jaalatu fakkaatti. Yeroo baay'ee dhuftee na salaamtee haa jettee na kolfitee na biraa deemti. Duuba abbaan hiyyeessum sun jaaladhaani. Lakkaaf nama wanta beekan. Garuu kana hunda ka godhe hiyyummaa tiyya yookaan miskiinummaa maallaqa dhabuu kiyya. Inshaallah ammoo guyyaa tokko Rabbiin naaf kenna. Isiin illee tiyya ta'uuf deemti guyyaa tokko tiyya taati inshaallah. Kana in jaaladhe sobee sirra guure hiyyees kaani fidaaniti akka duuba walumaan hin deleene beeshara wayii baranne akkasi sunii wal fuuna. Kana wallaahi billaahi irra nyaadha duuba hin qorradha hin qorradha. Oh. Amsawa rakkoon hin jiru fuudhii beektan hin qabu. Sitti taphannaan hin jedhini. Fuudhii amma Yoo ani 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 safurla Jaaroleen safurla. lamaan jaaroleen rakkoon hin qabdu. Akkasi. Baay'ee beektan jaarsan iti. Qar namni namni horii qaba qarjaa hin jaara. Hin jaaru hin jaaru. Akkas. Hin jaaru. Rakkoon hin jirtu rakkoon hin jirtu. Mee tokko tamallattuutti na qabee. Si galtee amma na gulli deemtare. Waliyyaana. Sawa rakkoon hin jirtu. Isaa dhufuu jirta mataa rakka qabda? Naayo. An xiqqoo garan gara dukka tokko tokko dhaqe. Si geesse yoo baabur kiyyaan si geesse. Akkasiyyo. Olla na geessa yeroo nu asirra. Akkasiyyo. Nu yaasi. Nu yaasi geesse. Allah waaqna badhaasite galatoom. Allah sana si jedhu dhuftee kot kot. Ayya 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 nu as. Kot kot armsii bana kot. Si. Yakii taate. Allah yanaa deebitee alhamdulillah yaa bareeda tiyya baay'een gammadee beeki Guyyaa dhugaan. kan beekta kanuma deeme. Dallanes bira deeme ammoo akkas ba'uu feetee arge. Akkan feetee. Adaana argitee akka Yaade abbaa mucaa kan hin jaaladha. Guddoo dhossallee ammoo inni hin boo'a. Cubbuun isa sunu na jeefti. Jettee gad deebite dhugaa na jaalatta haatam Akka malee si beeki jaaladha. beeki akka akka an siif ba'u jiru sanillee na argu jirtaa miti maaliif Yaa garaa deemi jabaat jabbooduu. maaliif garaa jabaattee akkasin na biraa deemte Jabaadhee duuba. deemee lama si gad deebi'ee. Ay alhamdulillah anillee beektaas taa'ee du'aayii godhu jira akka rabbiin gassinaa deebisu. Na deebi'ee ni hire. Duuba akka ati na jaalattullee si beekaa beektaan akka ati osoo na jaalattu beekaa na dhossu jirtullee si beeka. Atillee yaa beekte? Ima si beeka beekaa amala keessan hin Ma beeka. boottaa rejjesu. Duuba hin bo'aa ammoo yoo bo'ellee beektaa na biraa deemu jirtaa miti onneen tiya siif jecha nama doofteetti. Kanumaafin dhugaa baay'ee baay'ee siif jecha madaa'eera. Dawaa naan fayyiftuun illee hin beeku yoo Fayyine qabdu. baadoo eegeen gad deebi'ee laati. Hayyee amma fayyeetiin jira. Garuu laal waan si gaafadhu. Beese maallaqa hagana ga'u kana eessaa fuuteettaati? Ati waan birrii lakkiftee hoo? Armi teettee kooroonaa ujiin hin jirtu maal itti sagaleen guyyaa lama sadi bulteetti natti himi. Salaaxa nyaante waan likkitu dhabuu jira. Yoo an deemee birrii gasii fitatu bashannanuuni malee maan gaafattate? Jechuun sila Maan gaafin guddoo? dhugumaa ammoo sin gaafadhu Yoo ture. birrii sii fide bashannaniin bakka. Garuu maaliif si gaafadheen beektaa? Laal maaliif Waan birrii lakki awwaa yaadi birrii irraatu sii qaba beektaa? hin sobin. Waan guddaa birrii irraatu sii qaba. Waan birrii olii naa qabdaatam. Gana bara qase. Ishi ayyee sin ariifachiisu yaa bareedate si jaaladha dhugaa. Nani amma reefu akkuma reefu nuyi haani beektan wanni akka isaa dhiyootti simuu naa dhagarte ibsuutti dhaaba. Achi akkatu malee hin beektan miti. Akkasii bee kunuunsu kunuunsu kunuunsu. Oh simuuyyuu nama simuu naa dhahu jira ibse ibse duun. Is is callisiyya callisiyya. Aloo. Ii. Dhufuu jiru dhufuu jiru dhufuu jiru. Ammumta si gad dhuf eessatti akkan isi. Fulumtaan ammum dubbii tan daqiiqa lam calla naa hennamtan achi na kuttita. Ayyee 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 ayyee. Akkas amma duuba isa naa dhaye waan taatu nuyyaa nu karaa fuula reefu irta sitti himtaa ati achi ba'i achi ba'i laam tokko asii jecheechi nu gaarii achi akkas gabbaan naaf inni hin beekte inni hara sunii si baana anjaan duratti waan cuu gaafadhee Akkas hin jedha. yoo inni achiin na bahaan duuba If fincaa'ee irra gabbu'aa jedhaaniti. Irra gabbuu achi si dhufe waan ta'an taananiti. Beentu ariifadhu. Achi sochuu beekta gaarii ariifatee deema. Ariifadhu achi akkasii dur. Ee ariifadhu. Sawa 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 sawa. Eh? Gan bashannana tan takka namni tokkollee sii tolche. Wallaahi ani Eh? akkas arge Gartee? waan bashannane anu bitta baradhe. Anammoo waan agas irra sii tolchu fedhaani duman. Umdurii tumadha. Eh? Beekta rabbiin namni cuf guyyaa tokko raafi. Amma gasir sii qoruu jiraani. Wallaahi. Gaarri dhibii ata kalee kari kabibiin nagarteeni. Ar kadibii garta. Ammallee kadibii bitu fedhaalle ammallee. Wallaahi. Eh kadibii bitu fedha. Bitta yobbo. Nadheen bitaan isuma. Nadheen garan bitaniif. Nadheen gari ati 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 nama tana sii tochuu jira waan cufaa agan ilmaan feetan. Mallee sila kamuu fiinoo fadhu fedha. Ufiin hin ooftu natti siin oofa. Gaarii naa biti isuma. Lama naa bitta. Hin bitu hin bitu hin bitu. Wallee sila. Iyyo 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 iyyo. Lakki namaa siin oofa. Abbolallee. Namaa bitee siin oofa. Siin talti maal taatee turte? Eh? Jaarsattiin nama balaati. Jaarsa karaa biraa lufee ni reebati. Eh? Eh? Baay'ee turee feekan. Maal taatee turte siin? Anumaati anumaa bitee siin oofa. Ficaa'uu dhageeta? Anumaa ficooftee armuun dhaaba. Dhaabdi horii gaarii. Eeme. Amma kana fincaa'ee. Bee ficaa'ee. Allah maali akka badi. Bati irbuutere midhaaddu akkana qalloo diimtu. Badi waaqa si quufta akkasi quufta. Qara dhaammuchi nyaateen ajjeese. Jaartii fagoo jirtiin isirra. Amtu talameessuuti jaartiin leen qubuwa qabdi. Bas haati dhadhi yoo isin qubu halte iyyuu badi. Waan akka machi. Bata ruufaachite yoo yoo. Ar ehee. Yaa Rabbii kiyya. Tana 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 dhufte dubbiin taate si yaa'ee. La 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 la. Mali hin kan kan. Jaarsi kaanii fincaa'ee dhamuun tan irra gabbuu beekta gaarii isaa. Wallaahi. Gaarii ofuu beektaati. Hin beeka qaata biratti gaarii ofuun beeka. Inni ammoo jana dhabe suura hin qabu. Amuntan faana dhufa beekta. Amuntan gad dhufa. Ati ammoo jennee kan gabbuu faana dhufe anu yaanee gaarii su fudhannee yaanan. Wallaahi. Sawaan Mala baddi mala dhalaa kan Akkas akkas akkas. Dhumi isin akkan turtisi. Fincaane teessi kaan dhibi daratuma akkam. Mareen nu dooftee illee walumaan akkam akkam isi. Tunisii yaaddaatti amma. Laala malee. Taltii fincaate. Ajja dhibi daratte si taan dhibi. Itti arroobaat. Bada intalti ise fincaan deematte warra achaammaa turtu bada. Roobaati. Midhaadu. Midhaadu. Ajaa'ib. Roobaati. Maanti dibbachichi. Gaarii kiyyaare bataame. Allah ammati gaarii mi'eessi. Allah ammati gaarii kiyyaay. Allah gaarii kiyyaa naati ana saamat. Ee waaqis balleessi mana saamtu. Allah Allah waan midhaadhu ta'e batan badee. Allah yana saaman. Badan bad. Badan maal tocha. Irraqa. Eeshi bagga. Waan hin beekne taa'e. Er. Badan diisini. Anyaadhu leeyyan aggargarte. Kabichi na fakkaatti. Or. Badaa eessuuf geessa. Alla yana saama. Alla badi ijoollee dubra. Abbo maan bootta? Ar abbo kiyya. Anna saamatan. Eenyu si saam? Ar badi intal xiqqoo tokkooti. Badani ar waan laftaan an beeku. Intal xiqqoo tokko si fedhedheeni sobe. Ijoolleen dira beessa feetennaani badi sobe. Gaarija qabedheeni ar Allah. Ati dhuguma gaarii jaa qabda gara? Ar gaarii jaheessa fuudh gaarii jaheessa fuudh abbo kiyya gaarii jaheessa fuudh. Tokko qaba sullee namaa tolana naa bite. Ijoolleen dira beessa feeti waan namu mala waan qab feetennaani dhaammochi Nairobii kan dheedhe jaartiin tiyyaalleen baadiyyaa jirti. Fuudhee sobessi fuudhedheeni sila ka fuudhuun itti badi silan fuudha maayyoo sila fuudh. Ar gurbaa tokko wal dhaga'anii gaarii takka achan qab kaadhee badina saaman. Isaan jaarroleen gara ijoollee xixiqqoo irraa maan feetan? Har badi ani sin midhaaga. Alla malee Nairobi dhaammochi kan dheedhee naan ufi gad dhiyeessee naan badi akkan na tolchite ammaan uf tolche eessuuf geessa. Waan feet argatteen hiree? Ar eeba dibee mana yaamma mana gad dhuftu qarra si yaame. Na si yaame. Deem si arguun fedhu ani. Cinga waa feeti argatteeni waa feeti argatte mana si yaame qarra dhuftee na gaafata. Eeba dibee waaqis balleessinna. Atillee qarmatti himtu. Na usaamte matti himtu. Eeba dibee waaqis balleessinna. Amma hartaa kan bira deema. Baatee. Kaan bara kan cufa yoo hiyyeessi kaan hin du'u jiru kunarra sana gabbuu badaa. Ammaayyuu waan na bira jirtu fakkaatti. Akkamuma godhame. Garuu isiin nama na jaalatu fakkaatti. Yeroo baay'ee dhuftee na salaamtee haa jettee na kolfitee na biraa deemti. Duuba abbaan hiyyeessu sun jaaladhaani. Lakkaaf nama wanta beekan. Garuu kana hunda ka godhe hiyyummaa tiyya yookaan miskiinummaa maallaqa dhabuu kiyya. Inshaallah ammoo guyyaa tokko Rabbiin naaf kenna. Isiin illee tiyya ta'uuf deemti guyyaa tokko tiyya taati inshaallah. Kana in jaaladha jedhee sobee sirra guure hiyyeessi kaan fidaaniti akka duuba walumaan hin deleene beeshara wayii baranne akkasi sunii wal fuuna. Kana wallaahi billaahi irra nyaadha duuba hin qorradha hin qorradha. Oh. Amsawa rakkoon hin jiru fuudhii beektamee hin qabu. Sitti taphannaan hin jedhini. Fuudhii amma Yoo ani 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 safurla Jaarolee safurla. lamaan jaaroleen rakkoon qabu. Akkasi. Baay'ee beektaa jaarsan iti. Qar namni namni horii qaba qarjaa hin jaara. Hin jaaru hin jaaru. Akkas. Hin jaaru. Rakkoon hin jirtu rakkoon hin jirtu. Mee tokko tamallattuutti na qabee. Si galtee amma na gulli deemtare. Walii yaana. Sawa rakkoon hin jirtu. Isaa dhufuu jirta mataa rakka qabda? Naayo. An xiqqoo karan gara dukka tokko tokko dhaqee. Si geessi hoo baabur kiyyaan si geessi hoo. Akkasiyyo. Olla na geessa yeroo nu asirra. Akkasiyyo. Nu yaasi. Nu yaasi geessi. Allah waaqna badhaasiti galatoom. Allah sana si jedhu. Kot kot. Ayyee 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 nu as. Kot kot armsii bana kot. Kot. Si. Yakii taate. Allah yanaa deebitee alhamdulillah yaa bareeda tiyya baay'een gammadee beeki Guyyaa kan dhugaan. beekta kanuma deeme. Dallanes bira deeme ammoo akkas ba'uu feetee arge. Akkan feetee. Adaana argitee akka Yaade abbaa mucaa kan hin jaaladha. Guddoo dhossallee ammoo inni hin boo'a. Cubbuun isa sunoo na jeefti. jettee gad deebite dhugaana jaalatta haatam Akka malee beeki jaaladha. beeki akka akka an siif ba'u jiru sanillee na argu jirtaa miti maaliif Yaa garaa deemite jabaat abbootu. maaliif garaa jabaattee akkasin na biraa deemte Jabaadhee duuba. deemee lamee si gad deebi'ee. Ay alhamdulillah anillee hin beektaas taa'ee du'aayii godhu jira akka rabbiin gassinaa deebisu. Ya deebi'ee ni hire. Duuba akka ati na jaalattullee si beekaa beektaan akka ati osoo na jaalattu beekaa na dhossu jirtullee si beeka. Atillee yaa beekte? Ima si beeka beekaa amala keessan hin Ma beeka. bootta rejja sun. Duuba hin bo'aa ammoo yoo bo'ellee beektaa na biraa deemu jirtaa miti onneen tiya siif jecha nama doofteetti. Kanumaafin dhugaa baay'ee baay'ee siif jecha madaa'eera. Dawaa naan fayyiftuun illee hin beeku yoo Fayyine qabdu. baadoo eegeen gad deebi'e laati. Hayyee hayyee amma fayyeetiin jira. Hayyee. Garuu laal waan si gaafadhu. Eh? Beese maallaqa hagana ga'u kana eessaa fuuteettaati? Ati waan birrii lakkiftee hoo? Armi teettee kooroonaa ujiin hin jirtu maal itti sagaleen guyyaa lama sadii bulteettee natti muni. Salaaxa nyaatte waan likkitu dhabuu jira. Yoo an deemee birrii gasii fidatu bashannanuuni malee maan gaafattati? Jechuun sila Maan gaafin guddoo? dhugumaa ammoo sin gaafadhu Yoo ture. birrii sii fide bashannaniin bakka. Garuu maaliif si gaafadheen beektaa? Laal maaliif Waan si- birrii lakki awwaa yaada birrii irraatu sii qaba beektaa? hin sobin. Waan guddaa birrii irraatu sii qaba. Waan birrii olii naa qabdaatam. Gaana bara qase. Ishi ayyee sin ariifachiisu yaa bareeda ta'e si jaaladha dhugaa. Okay. Naani amma reefu akkuma reefu nuuni haani beektan wanni akka saaddi yookiis immoo naa dhagarte ibsuutti dhaaba. Achi akkasuma malee hin beektan miti. Akkasii gaya. Fulumsu fulumsu. Oh simuyyuu nama simuu naa dhahu jira ibse ibse duun. Is is callisiyya callisiyya. Aloo. Dhufuu jiru dhufuu jiru dhufuu jiru. Ammumtasi gad dhuf eessatti akkan isi. Fulumtaan ammum dubbii tan daqiiqa lam calla naa hennamtan achi na kuttita. Ayyee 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 ayyee. Akkas. Amma duuba isa naa dhaye. Waan taatu nuyyaa nu karaa fuula reefu irra sitti himtaa. Ati achi ba'i. Achi ba'i laam tokko asii jecheechi. Nu gaarii achi akkas gabbaan. Naaf inni hin beekte inni hara sunii si baana. Jaan duratti waan cuu gaafadhee. Akkas hin jedha. Yoo inni achiin na bahaan duuba if fincaa'ee irra gabbuu waayidhaan niti. Irra gabbuu achi si dhufe waan taan taana niti. Beentu ariifadhu. Achi duratti beekta gaarii ariifatee deema. Ariifadhu achi akkasii dur. Ee ariifadhu. Sawa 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 sawa. Eh? Gan bashannana tan takka namni tokkollee sii tolche. Wallaahi ani Eh? akkas argee Gartee? waan bashannane anu bitta baradhe. Anammoo waan agas irra sii tolchuu fedhaani duman. Umdurii tu medha. Eh? Beekta rabbiin namni cuf guyyaa tokko raafi. Amma gasir sii qoruu jiraani. Wallaahi. Gaari dhibii ata kalee kari kabibiin nagarteeni. Ar kadibii garta. Ammallee kadibii bitu fedhaalle ammallee. Wallaahi. Eh kadibii bitu fedha. Bitta yobbo. Nadheen bitan isuma. Nadheen garan bitaniif. Nadheen gari ati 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 nama tana sii tochuu jira waan cufaa hagan ilmaan feetan. Mallee sila kamuu fiinoo fadhu fedha. Ufiin hin ooftu natti siin oofa. Gaarii naa biti isuma. Lama naa bitta. Hin bitu hin bitu hin bitu. Wallee sila. Iyyo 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 iyyo. Lakki namaa siin oofa. Abbolallee. Namaa bitee siin oofa. Siin talti maal taatee turte? Eh? Jaarsattiin nama balaati. Jaarsa karaa biraa lufee ni reefati. Eh? Eh? Baay'ee tureefee kan. Maal taatee turte siin? Anumaati anumaa bitee siin oofa. Ficaanuu dhageeta? Anumaa ficoofteera armuun dhaaba. Dhaabdi horii gaarii. Eeme. Arma akkana fincaa'ee. Bee ficaa'ee. Allah maali akka badi. Bati buutere midhaaddu akkana qalloo diimtu. Badi waaqa si quufta akkasi quufta. Qara dhaammuchi nyaateen ajjeese. Jaartii fagoo jirtiin isirra. Amtu talameessuuti jaartiin leen qubuwa qabdi. Bas haati dhadhi yoo isin qubaante iyyuu badi. Waan akka machi. Bata ruufassite yoo yoo. Ar ehee. Yaa Rabbii kiyya. Oh, tana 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 dhufte dubbiin taate si yaa'ee. La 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 la. Mali hin kan kan. Jaarsi fincaa'ee dhamuun tan irra gabbuu beekta gaarii isa. Wallaahi. Gaarii ofuu beektaati. Hin beeku qaata biratti gaarii ofuun beeku. Inni ammoo jana dhabe suura hin qabu. Amunta faana dhufa beekta. Amuntaan gad dhufa. Ati ammoo jennee kan gabbuu faana dhufe anu yaanee gaarii su fudhannee yaanan. Wallaahi. Sawaan Mala baddi mala dhalaa kan Akkas akkas akkas. Dhumi isin akkan turtisi. Fincaane teessi kaan dhibi daratti moo akkam? Mareen dooftee illee walumaan akkam akkam isi? Tunisii yaaddaatti amma laala malee. Taltii fincaate haajja dhibi daratti teessi taan dhibi. Itti roobaat. Bada intalti ise fincaan deemattee warra achaammaa turtu bada. Roobaati. Midhaadu. Midhaadu. Ajaa'ib. Roobaati. Maanti dibbachichi. Gaarii kiyyaaree bataame. Allah mati gaarii kiyyaati. Allah mati gaarii kiyyaay. Allah gaarii kiyyaa naati ana saamat. Ee waaqi si balleessi mana saamt. Allah Allah waan midhaadhu sewa batan bade. Allah yana saaman. Badan bad. Badan maal tocha. Ee raqa. Ee si magga. Waan hin beekne saa'e. Badan diisini. Anyaadhu leeyyan aggargarte. Shabichi na fakkaatti. Or badaa eesuuf geessa. Alla yana saama. Alla badi ijoollee dubra. Abbo maan bootta? Ar abbo kiyya. Anna saamatan. Eenyu si saam? Ar badi intal xiqqoo tokkooti. Badani ar waan laftaan an beeku. Intal xiqqoo tokko si fedhedheeni sobe. Ijoolleen dira beessa feetennaani badi sobe. Gaarija qabedheeni ar Allah. Ati dhuguma gaarii jaa qabda gara? Ar gaarii jaheessa fuudh gaarii jaheessa fuudh abboo kiyya gaarii jaheessa fuudh. Tokko qaba sullee namaa tolana naa bite. Ijoolleen dira beessa feeti waan namummaa waa qab feetennaani dhaammochi Nairobii kan dheedhe jaartiin tiyyaalleen baadiyyaa jirti. Fuudhee sobessi fuudhedheeni sila ka fuudhuun itti badi silan fuudha maayyoo sila fuudh. Ar gurbaa tokko wal dhaga'anii gaarii takka achan qab kaadhe badi na saaman. Isaan jaarroleen gara ijoollee xixiqqoo irraa maan feetan? Har badi ani sin midhaaga. Alla malee Nairobi dhaammochi kan dheedhee naan ufi gad dhiyeessee naan badi akkan na tolchite ammaan uf tolche eessuuf geessa. Waan feet argattee ni ree? Har ee badi bee mana mana gad dhuftu qarra si yaame. Na si yaame. Ee deem si arguu fedhu ani. Ee jinga waa feet argattee waa feet argatte mana si yaame gar dhuftee na gaafata. Ee bati bee waaqis balleessinna. Atillee qarmatti himte. Maaf usaamte matti himte. Ee bati bee waaqis balleessinna. Amma hartaa kan bira deema.